Show. Kun gurraacha, kun adii, kun dheeraa, kun gabaabaa, kun sooressa, kun hiyyeessa, mana qorqorroo, mana citaa, mana viillaa, mana appaartimentii, mana koondoo keessa jiraatan jiru. Miillaan deemi, konkolaataa, fardaan deemi, gaangoon deemi. Hundumaa kan qabatu, hundumaa ija tokkoon kan ilaalu, addunyaa jeeqaa kan jiru, addunyaa raasaa kan jiru, dhukkubni koroonaa biyya keenya keessa galeera. Dhukkuba koroonaa biyya keenya keessa gale garuu karaa salphaa ta'een ofii keenyarraa, maatii keenyarraa, saba keenyarraa, biyya keenyarraa ittisuun ni danda'ama. Dhukkuba koroonaa ofirraa ittisuu harka ofii sammuudhaan yeroo yeroon dhiqachuu, bakka namni baay'een argamu dhaquu dhiisuun, yeroo nagaa wal gaafannu harka wal qabnee walaammannee wal dhungannee nagaa wal gaafachuu dhiisuun, yeroo namaa wajjin wal agarru meetira lama walirraa fagaachuun harka ofiitiin afaaniif funyaan ija qabachuu dhiisuun, yeroo haxxissuudhaaf qofaan nutti dhufu harka keenyatti yookiis immoo erbeetti qofaa'uu fi haxxiffachuun dhukkuba koroonaa ofirraa ittisuudha. Mallattoon koroonaa rakkina hafuura ol fudhachuuf gabaafachuu, gogaa qofaa'uu, akkasumas ho'iinsa qaamaa hamaa. Kun ofii keessan hiriyaa keessa irratti agartan ogeeyyii fayyaa isinitti dhiyoo jiranii wajjin mari'adha. Hamma danda'ametti mana tura. Dhukkuba koroonaa kanarraa ofii keessan, maatii keessan, biyya keessaniif saba keessan tessa.